ልበሎ ዓለሜ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota kabajamoo fi jaallatamoo hordoftoota sa'aaluu, akkam jirtan? Nagaa jirtanii? Mana meeshaa siinii bunaa, maashaallah, siiniin tun bareeddu ilaalame. Siinii alaabaa abbaa gadaatiin hin jirti. Kunillee taa warra qabsaawotaati waan jettu bareeddudha, maashaallah. Ani baay'ee jaaladhe siinii tana. Ammallee alaabaa abbaa gadaatillee hin jira jechuudha. Meeshaa baay'eetu as keessatti argamanii kun alaabaa abbaa gadaatiin tajirtu tana yoo barbaaddan baasnee isin agarsiifna jechuudha. Ammallee kun warqaamman jira, bifa saarbisiin kun akkanumatti gurguramaami, sadiin isaa walumarratti jechuudha. Meeqa akkatti gatiin isaa? Qarshii 4000. Muluun isaa walitti tilmaame sadiin isaa 3000. Dhumni isaa, macarrashaan isaa baay'ee tokko bareeda. Maashaallah, tabaarakallaa, hedduu takka bareeda. Gatiin isaa gatii salphaadha jechuudha. Inna kunis cirfaa gizee sargii, gizee du'aa, gizee waan garagaraa cirfaa guddaadha jechuudha, bareedaadha. Gizee matakkatti waxii namaaf qica jechuudha. Akkasumas wanti ani amma isin argisiisuu barbaade maxbashaa kana. Warri maxbashaa kana beektan maxbashaa kana laalaa, sirritti maxbashaa kana laalaa mee shan. Isaa birrii 3500. Firiin shanii. Firiin shanii walumatti jechuudha, saayizii qaba. Maashaallah, firiin shanii kuma 3500. 3500, baay'ee tokko bareeda. Kunillee jirti, kunoo kunis jira. Akkaataa isin feetanii meeshaa biyyoota alaatti argaman meeshaalee babbareedootu jiran jechuudha. Siinii tana Isiin birrii 2500. 2500. Distiileen kuni ka waxii qiraarabaati. Asiin siinii. Hayyee, kunis ka shunkurtii irra galuun madardaraa shunkurtii birrii 400. Tajaajila immoo 550. Tajaajila dhuma isii tajirtu immoo 600. 600. Wannaan wal caaltii jechuudha. Meeshaan isaa wal fuudhu kan. Kun hoo? Kunillee maal namni huccuu kuni qarshii 300. Distiilee kana irrumatti akeeka asirraa ba'uu hin danda'u jechuudha. Distiilee kana Itaaliidha. Itaaliidha daawwannaa isaa. Firee saddeeti. Firee saddeeti barreen meeqa gatii isaa? 7800. Gatii isaa 7800. Ishii abbaa kanaa hoo irratti qal'ifatti halaalatanii ishii kana hoo kottu. Hayyee, amma kanneen isin agarsiisuu deemna. Ani baay'ee akkanatti bareedee isii kana jechuudha. Albee qabdi, furdoodha, shibkaa qabdi, waa hedduu qabdi jechuudha isii kana. Isii tana baay'ee tokko natti tolti. Hedduu tokko baay'ee bareeddi. Maashaallaadha, maashaallah, maashaallah, gatii isii nuu hima. Isiin 1800. Isiin 1800. Maashaallah, bareedduudha. Baay'ee bareeddu. Yabbuudha. Meeshaan isaa. Hayyee, sahanii kana akkanatti mee hin baasnu. Shanan isaa walumarratti akkuma jiruun gurgurama. Shanan isaa kun birrii 5800. Birrii kuma 5800. 5800. Kunillee Inni immoo birrii 4600. Birrii 4600. Maali wal caalti isheen tura? Saayiziin isii wal caala, kun gurguddaadha. Kun immoo saayizii Saayizii isii gurguddina wal sun caalti. gurguddaa, sun Ilaala. xixiqqaa. Tunis baay'ee bareeddi. Tunis baay'ee bareeddi. Meeshaalee. Quality eeggateedha meeshaaleen asitti argamu kuni. Kunis darzanumaan bitatu abbaan barbaade hin danda'ama jechuudha. Darzanni qarshii 1100 darzan. 1000 fi 1100. Maashaallah, baay'ee Darzan. Baay'ee tokko bareeda. Kunillee gosoota uumamee irratti raawwachuu hin danda'amu jechuudha. Hedduu tokko namatti tola. Kunniinis Kunniinis saba sadiinis birrii 2000. Sadiinis colorii qaba. Asitti immoo kanneen arge kan kun akkanumatti afur Firee firee. Afur moo shani, jaha? Firee fireen gurgurama. Firee firee gurgurama. Firee fireen gurgurama. Amma xiqqoon gubbarraa qarshii 200. Kun immoo 250. Bareeda, isillee baay'ee bareeda, baay'ee 250 50. Isiin gubbaa tun. Isiin tun jechuudha. Isiin tun baay'ee bareeda. Baay'ee bareeda. Meeshaa babbareedduu, meeshaa quality eeggatanii kan asitti argamanii namni Innillee amma manqorqoraa wajjin firee jaha isaanii maxbashaa uumameen qaba. Complete waa hunda qaba jechuudha. Waanuma qullee qaba, kun maxbashaa siin qaba, saanii immoo. Akkana garagaritti argisiisa. Maxbashaa gubbarraa san amma hin fuuta, san gubbaa kaahee malee. Maxbashaa inni qaba? kan isaatii miti, maxbashaa jalaan qaba, argitee, lammaffaa isaati irratti. Ina kana jechuudha. Isii walirratti maanqorqoree wajjin firee jaha jechuudha. Eeshi, meeqa argatiisa? Fireen jaha birrii 7500. Tole, baay'ee bareeda. Baay'ee bareeda. Baay'ee gatii Wannaan si jalaa kufee. Kunillee dhadhaa homaa'oomee. Dhadhaa kan taate isillee complete dhufte ammaaf akkanumatti agarsiiste. Isiin tunuu. Sahaan illeen abbaan shanii inni birrii 3800. Fireen shanii walirra. Hedduu namatti tola, baay'ee bareeda. Akkasumas kanneen itti qaqqabne namni meeshaa xixiqqoo sahaanii shorbaa barbaaddanillee kun asitti argamti jechuudha. Cirfaalee kanneen wajjin jechuudha. Kanaaf makka bunallee hin jiranii. Kanaaf warreen barbaaddan order godhatuu dandeettan jechuudha. Kunoo mana meeshaa jirra. Mana meeshaa gatii isaa isinii gaafanne guyyaarra nagaan nu tura. Jabanaa, girgiraa, maankaa, maamasaa, girgiraan mashaallaa tabaaraka rahmaan baay'ee ka quality isaa eeggateedha. Girgiraa kana ilaala, warri girgiraa kana yaadattan. Girgiraan kun haadha manguddoo warra gurguddaan buna ofii danfifatanii dhaabbatanii ibidda akka jalaan dhaabnetti itti haratanii jedhu jechuudha. Kun immoo makakkalanyaa diqishaadha. Shaklaan akkuma beekame gatiin isaa gaafii hin qabu jechuudha. Gatii normal. Gatii normal. Shakilaan baay'ee tokko faayidaa qabdi. Meeshaalee aadaa wajjillee ni deemti. Akka qorii, akka rakabootii, wanta isin barbaachisu wajjin deemti jechuudha. Kanneen illee namni marqa fa'aa baafachuu barbaadan akka warra aadaa warra Wallaggaa keessatti illee ni argamti jechuudha. As keessatti ani shaklaa tana baay'ee hedduun isii jaaladha jechuudha. Shaklaalee tana baay'een jaaladha. Warreen akka kiyyatti shaklaa tana feetan hello nuun jedha, keessan nu bilbilaa isiniin jenna. Maan kallee maamasallee hin jira jechuun wanni isin barbaaddan as keessatti ni argamti. Asiin immoo suuqiin meeshaalee distii waa hunda as jira. Kana hundallee isin agarsiisuuf kunoo itti deemaa jira jechuudha karaa viidiyoo. Isin immoo hello jechuudhaan amma girgiraan tunis baay'ee baay'ee girgiraa quality eeggatteedha. Girgiraa baay'ee bareedduudha. Asumaanuu.